Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti ni amanna. Ameen. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, hordoftoota biyya alaa fi biyya keessaa teessanii EOTC Afaan Oromoo kana kan hordoftan, nageenyii fi araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u jechaa nagaan isin gaafadhaa. Akkam jirtuu? Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka isa galateeffannuuf guyyaa har'aa kana umurii keenya irratti dabalee akka nuti isa galateeffannu kan nu gargaare Waaqni keenya, Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos samii irratti ergamootaan lafa irratti sanyii Addaam maraan bara baraan kan waaqeffame nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee maqaa ishee biraan bisuun kan nuuf hin malle haati keenya, haati Waaqayyoo, haati saba hundumaa, obboleettii ergamootaa kan taate durboon Maariyaam, maqaan ishee uumaan gad uumamtoota hundaan ol bara baraan kan kabajame nuuf haa ta'u. Ergamoonni qulqulloonni Waaqayyoo akka isaan kabajeef akka aangoo isaaniitti maqaan isaanii bara baraan kan kabajame nuuf haa ta'u. Egaa akka fedhaaf eeyyama Waaqayyootti ayyaana Qaanaa Galiilaa ilaalchisee barnoota wangeelaa wajjin barannaa. Mata dureen barnoota keenyaas wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 5 gubbaa irratti kan argamu wanta inni isiniin jedhu hundumaa raawwadhaa kan jedhudha. Kaayyoon barnoota kanaa ilmi namaa kamillee Waaqayyoof ajajamuu akka qabu kan nu barsiisu ta'a. Jecha kana kan dubbate haadha keenya, haadha Waaqayyoo, giiftii keenya durboo Maariyaamidha. Eenyutti dubbatte kan jedhamuuf immoo mana cidhaa Dookmaas keessatti warra keessummeessotaaf kan dubbatame ta'a. Sagaleen kun kan dubbatame eessatti kan jedhuufi bakka rakkootti, bakka dhiphinaatti kan dubbatamedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaasnee yemmuu ilaallu akkas jedha. Guyyaa sadaffaatti immoo kutaa biyya Galiilaa mandara Qaanaatti cidhatu turee jedha. Jechi kuni mandara Qaanaatti guyyaa sadaffaatti cidhatu turee kan jedhu, guyyaa sadaffaa kan jedhu akka mana kiristaanaa keenyaatti yookiin akka kitaaba qulqulluutti guyyaa sadaffaa kan jedhamee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galaana Yordaanositti harka Yohaannisiin erga cuubameen booda osoo bulee hin ooliin gara gadaama Qorontositti akka inni bu'e. Kana jechuun seenaan Qaanaa Galiilaa akkuma beekamu kan raawwate gaafa gurraandhala 23 yoo ta'u, guyyaa sadaffaa kan jedhame kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galaana Yordaanositti erga cuubameen gadaama Qorontositti halkan 40 fi guyyaa 40 erga tsoomeen booda erga inni deebi'een guyyaan cidhaa kun kan raawwate ta'a jechuudha. Kana jechuun amajjii 12 kan kabajnu ta'a Qaanaa Galiilaa. Seenaan kun garuu kan inni raawwate gurraandhala 23dha. Maaliif gurraandhala 23 raawwate erga ta'e amajjii 12tti kabajna kan jedhuufi abbootiin jaarraa 17ffaa keessa ka'an ayyaana bishaanii fi ayyaana bishaanii wal duukaa akka kabajamuuf. Kana jechuun guyyaa sadaffaa kan jedhame amajjii 11 kaasnee hanga gurraandhala 20tti yemmuu lakkoofnu guyyaa 40dha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isanni gadaama Qorontos ture jechaadha. Guyyaa 3 kan jedhame immoo erga inni achi deebi'een booda gurraandhala 23 jechuudha. Kanaaf guyyaa sanatti maaltu raawwate? Cidhatu raawwate jedha. Cidhi sun maaliif? Ayyaana gammachuu waan walirratti dhufuuf. Inni kan biraan guyyaa sadaffaa kan jedhamu yookiin kan inni amajjii 12 irra bu'eefi amajjii 12 jechuun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni cuubame amajjii 11 gaafa ta'u amajjii 12 immoo Qaanaa Galiilaan akka raawwatamu ta'eera jechuudha. Inni sadaffaan immoo gurraandhalli 23 yeroo baay'ee tsooma guddaa yookiin immoo abiyyi tsoomsa jennu sanarra waan buluuf ayyaanni guddaan ayyaanni gammachuu waliin akka inni wal simatuufidha jechaadha. Gara barnoota keenyaatti yemmuu deebinu waan inni isiniin jedhe hundumaa raawwadhaa jettee haati keenya giiftiin keenya durboon Maariyaam keessummootatti gaafa dubbattu akkuma beeknu seenaa kana keessatti gaafa dubbisnu mana Dookmaasitti cidha sana irratti daadhiin wayinii waan isaan jalaa dhumee tureef gaafa rakkina lamaa kan namaa beektu osoo namni hin dubbatiin dhiphina namaa kan namaaf hubattu haati keenya durboon Maariyaam osoo isaan isheetti hin himin daadhiin wayinii akka jalaa dhume osoo isaan isheetti hin dubbatiin rakkoo isaanii barteettiif. Yeroo kanatti gara ilma ishee gara gooftaa ishee kan ta'e gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deemtee wayiniin daadhii jalaa dhumeeraa jetteen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis kana irratti hundaa'uudhaan isa isheen jette waan inni isiniin jedhu hundumaa raawwadhaa erga jette booda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedheera? Gaanii duwwaa kana keessatti
bishaan guutaa jedheeni. Gaaniin duwwaa gaanii ja'a ture waan tureef hundumtuu gaanii sana irratti erga isaan bishaan guutaniin booda gaanii sana keessaati bishaan sana buusanii akka isaanii namticha abbaa cidhaa sanaaf laatan godhe. Yeroo sanatti keessummoonni achi turani. Namticha sanaan akka jedhani ati immoo seenaa keenya yookiin immoo aadaa keenyaan aladha. Akka aadaa keenyaatti wanta mi'aan wanti gaariin dura qophaa'a. Ati garuu isa mi'aa waan taane isa dhandhamni isaa mi'oofne dura erga fixxeen booda amma isa dhandhamni isaa baay'ate isa dhandhamni isaa gaarii ta'e isa mi'aa kana amma eessaa fiddee jedhanii isa gaafatan. Kana jechuun maal jechuudha? Waan Waaqayyo namaa laatuu fi waan namni namaa laatu garaagarummaan isaa waan Waaqayyo ilma namaaf laatu yeroo hundumaa mi'aa kan ta'e waan Waaqayyo namaaf godhu yeroo hundumaa gaarii akka ta'e nu barsiisuufidha jechuudha. Qaanaa Galiilaa kana keessatti wantoota gurguddoo lama ilaaluu dandeenya. Inni tokko gooftaan keenya Yesuus Kiristoos raajii jalqabaa kan inni raawwate Qaanaa Galiilaa kana irrattidha. Inni lammataa haati keenya durboon Maariyaam araarsummaa ishee raajii jalqabaa irratti achitti mul'achuu ishee kan nu barsiisu ta'a. Haati keenya durboon Maariyaam gi'ee isheen gaa'ela sana keessatti qabdu inni guddaan maalidha? Osoo giiftiin keenya haati Waaqayyoo haati keenya achirratti nu barbaachistutu ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qobaasaa deema ture. Garuu achi keessatti kan nuti hubachuu qabnu kan nu jalaa dhokachuu hin qabne gaa'ela sana keessatti daadhiin wayinii jalaa dhumuusaa osoo isheen hin dubbatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursee beeka ture. Garuu callisuun isaa inni guddaan maaliif yoo inni araarsummaa ishee achi keessatti akka mul'atuufidha. Isheenis erga isheen dubbatteen booda ajaja kana hin dinne waan inni isiniin jedhu hundumaa godhaa erga jetteen booda bishaan gaanii kanatti guutaa jedheeni. Isaanis bishaan sana guutaniiru. Kanaaf araarsummaan ishee achi keessatti ga'ee guddaa kan inni qabu nu barsiisuufidha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana cidhaatti argamuunsaa inni guddaan gaa'elli qulqulluu akka ta'e sirna mana kiristaanaa keessaa inni tokko iccitii takliilii yookiin immoo iccitii gaa'elaa kan jedhamu sun akka inni barbaachisu mirkaneessuufidha. Kan biraan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos achitti argamuun isaa wantoota gurguddoo sadii nu barsiisa. Inni jalqabaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gadi of qabummaan isaa Waaqa hundumaa uume ta'ee osoo jiru, Waaqa lafaaf samii uume osoo ta'ee jiru, anaaf waraqni kabajaa naan dhufne, anaaf iddoon kabajaa naaf hin laatamne osoo hin jedhin sa'aatii isaa eeggatee waamicha cidha mana hiyyeessaatti, cidha mandara hiyyeessaatti, lafa ammana bal'atu kana kan uume, samii ammana diriiraa kana kan uume dunkaana dhiphoo sana keessatti uummataa wajjin argamuu isaati. Kuni maal ibsa yoo jenne namni kamillee kabaja akka inni namaaf kennuu qabu, gad of qabummaa akka inni agarsiisuu qabu nu barsiisa jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 11 gubbaa irratti akkana jedha. Ol kan of qabu hundinuu gadi ni deebifama, kan gad of deebisu hundinuu ol ni qabamaa jedha. Namni ol qabamuu barbaadu gad of qabu akka inni qabu nu barsiisuuf. Kanaaf inni lammataa kan inni nu barsiisu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kabaja kennuudha. Gooftaan keenya samiif lafa kan uume ta'ee osoo jiru garuu achirratti kan na waame hiyyeessadha. Cidhi kun cidha hiyyeessaati. Galiilaan akkuma nuti beennu mandara hiyyeessoo keessa jiraatan, mandara warri Ahizaabotaa keessa jiraatanidha. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan na waame hiyyeessadha jedhee mana nugusaatti miti kan inni argame, mana hiyyeessaattidha. Kanaaf kabajee mana sanatti argameera jechuudha. Nutis har'a saba Waaqayyoo namoota qabeenyaa isaaniidhaan ilaallee abaluun qabeenyaa qaba, abaluun qabeenyaan qabu jennee osoo addan baasin kabajuu akka qabnu, irra caalaatti illee mana hiyyeessotaatti argamuu akka qabnu kan nu barsiisu ta'a jechuudha. Inni sadaffaan immoo jireenya hawaasummaa nu barsiisuufidha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mana cidhaa sanatti kan inni argame jireenya hawaasummaa nu barsiisuufi. Kana jechuun qulqulluun Phaawulos gara warra Roomeetti akkas jedhee barreessa. Warra bu'anii wajjiniin boo'aa, warra gammadanii wajjinis gammadaa jedha. Kuni jireenya hawaasummaa kan nu barsiisudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis kana mirkaneessuudhaaf mana Alaazaar keessatti Alaazaar gaafa inni du'u mana Maartaaf Maariyaamii wajjiniin gadda isaa dhiyeesseera. Maaliif jireenya hawaasummaa warra gammadanii wajjin kan gammadu, gammachuu warra gammadaniiti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos, gadda warra gaddaniiti, warra gaddanii wajjin yeroo hundumaa kan jiraatu kan jajjabeessu, warra gammadan duukaa deemee gammachuu isaanii kan isaaniif
fiixaan baasu ta'uu isaa ibsuuf jechuudha. Kanaaf har'a immoo kunoo Qaanaa Galiilaatti argamee cidha gammachuudhaan guutame kana keessatti argamuudhaan maal godheera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos? Gaa'ela irratti yookiin immoo cidha irratti argameera jechuudha. Hawaasa jireenya hawaasummaa maal nu godheera? Nu barsiiseera jechaadha. Kanaaf gabaabumatti barnoonni keenya yookiin kitaabni qulqulluun kun kan inni nu barsiisu tokko namoonni baay'een araarsummaa haadha keenyaa durboo Maariyaamii waan hin fudhanneef araarsummaan ishee raajiin jalqabaa kan raawwatame kutaa kana irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo jalqabaadhaaf raajii kan inni hojjete kutaa kana irrattidha. Bakka raajiin kun hojjetametti bakka raajiin jalqabaa hojjetametti haadhi keenya durboon Maariyaamis argamtee araarsummaa ishee jalqabaa argisiisteeti jechuudha. Wangeela kana keessatti tokko kan nuti hubachuu qabnu barreessaan wangeela kanaa kan ta'e qulqulluun Yohaannis haadha keenya durboo Maariyaamiidhaan maqaa isheedhaan hin waamne akka warra kaanii Maariyaamiin achitti argamteetti hin jedhu. Haati Yesuus illee achitti argamteetti jedha. Kun immoo maal ibsa yoo jenne Yohaannis maqaa isheedhaan kan inni hin waamneef fannoo jalatti yeroo sana kuni haadha keedha jedhamee fudhatee waan galeef waggaa 16 waan ishee kunuunsee jiraachisaa tureef akka nama hin beekneetti akka nama keessummaatti Maariyaamii jedhee maqaa ishee hin waamne. Haati keenya durboon Maariyaamis achi keessatti akka kabajamtuu akka isheen taate maqaan ishee haadha Yesuus Kiristoos jedhamtee waamamuun ishee isheedhaaf illee kitaaba qulqulluu kana keessatti gaa'ela sana irratti akka isheen kabajamtuu taate kan nu barsiisu ta'a. Maaliif fakkeenyaaf yaa saba Waaqayyoo ilaalaa namni tokko namni cimaan yookiin immoo namni waraana tokkoon moo'ee biyya tokkoof kabaja kenne tokko haati mucaa sanaa yookiin haati nama sanaa haati nama jabaa sanaa maqaa isheedhaan waamamurra maqaati abaluu jedhamtee yoo waamamte isheedhaaf kabajadha waan ta'eef achittis gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kana kan uumedha. Addunyaa kana kan jiraachisudha. Waan hundumaa gochuu kan danda'u waan mootii moototaa ta'eef waaqa waaqotaa waan ta'eef haadhi gooftaa achitti argamteetti jedhamuunsaa isheedhaaf kabaja guddaa argamsiisa jechuudha. Kanaaf kaayyoon numti barumsa keenyaa kaayyoon numti barumsa kanaayyuu ajajamuu Waaqayyoof akka qabnu kan nu barsiisu ta'a waan ta'eef waan inni isiniin jedhu hunda godhaa jechuun jalqaba irratti yeroo sanaaf wayiniin yookiin immoo daadhiin wayinii gaanii sana keessaa duwwaadha waan ta'eef wanta inni isiniin jedhu godhaa jettee erga inni bishaanitti guutaa jedheeti bishaanitti guutuu isaanii kan agarsiisu ta'a. Har'a garuu raawwiin isaa yookiin xumurri isaa immoo maal yoo jenne Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ajajoota nuuf kaa'eera. Raawwadhaa hin raawwatinaa kan jedhu. Kanaaf wanta inni isiniin jedhu hundumaa raawwadhaa jechuun waan Waaqayyo jedhu hojjedhaa, ajaja Waaqayyoo eegaa, Waaqayyoof ajajamaa jechuudha. Waaqayyoof bitamaa jechuudha har'a. Nuti har'a Waaqayyoof bitamaa jirraa laata? Namoonni suni gaanii kanatti bishaan guutaa jedheeni namadha kuni bishaan kana akkamitti gaaniitti guunna? Yoo gaaniitti guune immoo bu'aan isaa maalidha jedhanii hin dinne gaaniitti bishaan guutani. Ajajamuu isaaniidhaan kan ka'e wayiniin inni kanaan dura dure sun wayinii isaan namaaf irraa turan sun akka inni faayidaa hin qabne wayiniin hamma dhufe kun garuu wayiniin ajaja Waaqayyoodhaan dhufe kun garuu mi'aa akka ta'eef kan hundumaa caalu akka ta'e argataniiru. Kanaaf isaan ajajamaniitu bu'aa kana ergitanii manni isaanii eebbifameeraafi jechaadha. Isaanis qaanii irraa hoolaniiru jechaadha. Ajajamuu isaaniirraan kan ka'e. Ajajamuu isaaniirraan kan ka'e dhiphina isaaniirraatii maal ta'aniiru furmaata argataniiru jechuudha. Nuti garuu har'a maal gochaa irra laata yaa saba Waaqayyoo? Dhuguma waan Waaqayyo hojjedhaa jedhu hojjechaa jirraa laata? Waan Waaqayyo hin godhinaa jedhu immoo dhiisaa jirraa laata? Waaqayyo kan inni nu barsiise maalidha? Hin ejjiinaadha. Waaqayyo kan inni nu barsiisaa jiru hin hatiinaadha. Waaqayyo kan inni nu barsiisaa jiru maalla? Wal jaalladhaa tokko ta'aadha. Nuti garuu har'a garaagarummaan keenya wal qoqqoodinsi keenya afaaniin qomoodhaan gooxiidhaan wal qoqqoodne waan Waaqayyo ajajan Waaqayyoon ala baanee jiraachaa jirra. Manni keenya kan nu eebbisamuu dideef kanaaf hundi keenya barnoota kana irratti hundoofne mana tokkoon tokkoo keenya keessatti cidha keenya irratti gadda keenya irratti laphee keenya keessatti haadha keenya durboo Maariyaamii araarsummaadhaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin immoo akka inni mana keenya eebbisuuf akka inni hir'uu keenya guutuu fi Waaqayyoo fi haadha keenya durboo Maariyaamii mana keenyatti affeeruun nurraatti eegama jechaadha. Kanaaf hundi keenya qalbii jijjiirrannee fooniif dhiiga isaa nyaannee gara Waaqayyootti deebinee mana keenyatti affeerree manni keenya eebbaan kan guutame manni keenya gammachuun kan guutame gaddi keenya kan nurraa ba'e akka goonuuf Waaqayyoo hunda keenyaaf laphee keenya nuuf haa banu. Barnoota kanaan sagalee kanaan manni keenya eebbifamee rakkinni keenya hundumtuu hanqatee akka Waaqayyo nu gidduutti argamuuf maqaa isaaf fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Maqaa Waaqayyo kan galatame haa ta'u.